Ashamaa harka fuunee jaalatamtoota fi kabajamtoota chaanaalii keessa jala argamtan hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenyi fi araarri Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam nagaadha. Har'a jechuudha ijoollee biyya galuudha kaatanii dhiphattanii itti yaadanii fi yaada tokko isinii qabadhee dhufe seenatu like, subscribe, share, comment naaf godha. Warri maatii taatan immoo guddaa isaa galatoomaa, baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kabaja. Warri maatii kee ta'uu barbaadan immoo seenatu like, share naaf godha jechuudha. Innaa jechuudha ijoolleen jechuudha ammarraa kaasee gaafa biyya galuudha kaanu galuu hin barbaanne, gini garuu fedhii qabu. Namni kamiyyuu hojjetatee gara biyyaa galuu fedhii qaba jechuudha. Garuu nuyi waan ilaallu gaafa biyya galuudha kaanu kontiraata keenyas fixannee yookiin jara wajjinis walitti buune ta'uu danda'a. Innaa maal jenne sitti fakkaate? Maal fuunee gallaa jenna? Ee, sirriidha, maal fuunee galla jechuun keenya sirriidha. Nama yaachisaa. Maal fuunee galla namni kamiyyuu hin jedha jechuudha. Dursa ginii namni yoo nuyi fayyaa qabaanne fuunee galee dhiisnee sira keenya nama hin galchu jechuudha. Nuufi keenyaaf beekuu qabna malee namni akka nu beeku hin barbaannu. Maaliif fuudhee galaa? Haadha abbaa kiyyaa maaliif fuudhaa? Obboleewwan kiyyaa maaliif fuudha? Obboleessi kiyya maaliif fuudhee galaa jenna? Ginii kun gonkumaa ta'uu hin qabu. Ginii yaaddamus qaba, yaaddamus hin qabu. Inni rakkoon qabu haadha abbaadhaaf fuuna. Obboleessa fuuna darbinee warri firaaf adaadaa eessumaa durbii warra akkana jennu jiru. Kun ginii gonkumaa ta'uu hin qabu. Maaliif nuyi mee haadhaaf abbaadhaaf fuunee fi kana fuunee gallu, fuunee haa gallu. Gaafa akkas goonu sanii birrii nu harkaa qabnu gaafa meeshaa binne, gaafa birrii nu harkaa dhume immoo maal jenna? Birrii harkaa hin qabu, hin galuu, dabaleen waggaa tokko hojjennaa jenna. Akkasuma iddoo inni har'as waggaa keenyas immoo wanna biraa yaadna: maaliif fuudhee galaa? Silkii fuudhee galaa? Maalan bitee galaa? Oduma jennu umuriin keenyas deeme, nuyis immoo maaliif fuudhee galaa ija namaa sodaannu. Gizeen keenya sun jalaa deema jechuudha. Kun gonkumaa ta'uu hin qabu, dhugaa rabbii. Inni ofii keetii waannan biyya ormaatii nagaan baate nagaan galuu bichaadha kan barbaachisu. Isaan ginii kana hin beekan. Nu waggaasitti hundumaa dabarsinee gaarsi yaraas, eebus, beelas, arrabas, ulees waan baay'ee jira akkuma beektan biyya arabaa keessa jechuudha. Nu hundumaa gaafa dandeenye dabarsinu nu fuula keenya ilaalanii waan manaan baanne fuulli keenya gaariidha. Waaqayyoon galata argatu, fuulli keenya baay'ee namatti tola. Maaliif aduun agarru? Naasuma ilaalanii footoo keenya ilaalanii eerasti toleera namaan jedhan, nan dhufaa yoo jette eerasti toleera namaan jedhan. Isaan maal rakkatan akka itti jiru abbaan beeka jedha mitiire. Innaa kana dhimma jechuun namni tokko galuudhaaf gaafa ka'e yookiin maatiidhaan nan dhufa yookiin immoo dhirsa siriyaas gaafa jedhan nan dhufa gaafa jettuun, maal gootaa, hojjedhu, ees tolee jira siin jedhan. Maaliif kuni sirraa xaqqamu warra barbaadu jechuudha. Dhugaa rabbi serious kan abbaan na jibbita na jibbaa funyaan na qabadhaa jechuudha. Hooma naan gootanis, hooma naan gootanis. Innaa maaliif kan dadhabe kan hojjetus kan dadhabus birinatu hojjetu kunis sumaaf ta'a waan ta'eef nama tokkichaa yoo dhaga'e kaayyoo galuu qabaannaan qaxxalii gali. Kaayyoo hojjechuu qabaannis immoo hojjedhu. Namaan mari'attee hin godhin wanna gochuudha qabdu. Akka hin goone isin jedha, kana bichaa isinitti obboleewwan koo, dursa ofii keetiin mari'adhu. Namaan mari'achuun hin barbaachisu. Gonkumaa hin barbaachisu. Wanna gochuu qabdu ofii keetii godhi. Innaa kana waa'ee biyya galuutti osoo baay'ee maaliif fuudhee galaa sanii fuudhee galaa. Nagaan gali, bakka galte. Gaafa galte dirqama naa kenna namni isin jedhu jiru, ofii keetii kenniteef malee hin jiru. Namni jedhus kun hin dhabamu, ani hin beeku waan jedhan itti fakkaatanii. Innaa bakka waggaa harkas ilaalan maallaqa akka tasaan dhufe jettaan kaalas malee nama fakkeenyaaf obboleewwan, namni obboleewwan baay'ee qabu shima, namni obboleewwan namni sagal saddeet torba ta'e dhalate mee maal godha? Rabbi dhugaa waaqa kana bichaa natti hima, mee maal godha? Hundumaa isaa, hunduma isaanii uffata bittamoo nu amma asii gaafa galu silkii isin barbaadan isaan jechuudha, silkii isin irraa barbaadanii jechuudha. Inni ammoo hundumaaf kan hundumaa goonamoo nuyi hunduma isaaniitti kan hundumaa goone birrii mana madaamii galuu hojjannu dhume jechuudha. Rabbi. Innaa kanaafuu kun akka hin goone kun osoo ta'uu baatee baay'ee natti tola. Isiniin jedha. Innaa waan akkanaatis isiniin jedha. Itti yaadina, Waaqayyoon jira waan hundaaf. Maala fidee galaa, maalan baadhee galaa hin jedhina. Innaa kanaa kanarraa kan hafe immoo nan jajjabeessaa, na goonni dhaabbadhaa. Baay'ee baay'ee tokko sin jaaladha. Waaqayyo sin haa kabaju sin jedha hiriyoota koo. Na warra na goonni dhaabbatanii na jabeessitanii jabaadhu mesii naan jettanii baay'ee tokko naaf galatooma. Naaf jiraadha isiniin jedha. Innaa warri maatii naa ta'uu barbaadan immoo isin like share naaf godha. Nagaa naaf oolaa. Baay'ee isin jaaladha isiniin jedha ishee naqashtiiwwan koo. Isiniin jedha. Hundaa hammatuuti yaa Oromiyaa, biyya laalisu yaa Oromiyaa, biyya laalisu. Dureetiin badaa malee ashkariin sirra, nan godaasiftu roorriftuu sirra, nan godaasiftu. Hundaa hammatuuti yaa Oromiyaa, biyya laalisu yaa Oromiyaa, biyya laalisu. Dureetiin badaa malee saanfatiin sirra, nan godaasiftu maatanee sirra, nan godaasiftu. Dureetiin badaa malee biitamtuu sirra, nan godaasiftu ergamtuu sirra, nan godaasiftu. Galatooma, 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 galatooma. Yeroo kalee wal kakaaftanii, biyyaaf sabaaf jecha baatanii, sodaa malee gadi yaatanii, lubbuu kalee taate laatanii, sodaa malee. Innaa kanas isiniin jedha. Jawar. Innaa kanas isiniin jedha qaaliiwwan koo. Naaf jiraadhaa. Baay'ee isin jaaladha. Naaf ulfaadha isiniin jechuu barbaada. Innaa waan akkasii ibsu. Hundaa hammatuuti yaa Oromiyaa, biyya laalisu yaa Oromiyaa, biyya laalisu. Dureetiin badaa malee ashkariin sirra, nan godaasiftu roorriftuu sirra, nan godaasiftu. Hundaa hammatuuti yaa Oromiyaa, biyya laalisu yaa Oromiyaa, biyya laalisu. Dureetiin badaa malee saanfatiin sirra, nan godaasiftu maatanee sirra, nan godaasiftu. Dureetiin badaa malee biitamtuu sirra, nan godaasiftu ergamtuu sirra, nan godaasiftu. Galatooma, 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 galatooma. Yeroo kalee wal kakaaftanii, biyyaaf sabaaf jecha baatanii, sodaa malee gadi yaatanii, lubbuu kalee taate laatanii, sodaa malee. Innaa nagaan naaf tura, halkan gaarii isiniif haa ta'u, baay'ee baay'ee tokko isin jaaladha. Ciao, turtii gaarii. Turtii na wajjiniin gootaaf galatooma.